Mee ililii naa kenna eelam. Vakaantii bu'uu dandeetta? Mee anallee naa kenna jalan maal rakkoo qaba naallee kenna. Leelii lama naa kenna anallee. Lama naa kenna faamilii ililii lama naa darba. Kana ooftu. Si barate namoota akka deebii deebisuu iyyuu qabu ture bara bakka si galee waan isin haasa'uu hin qabdu. Unumaa haasa'uu hin qabdu. Akka deebisaan bareedaa ni beektaa? Deebisaan bareedaa miti. Na ofirra qabi ilaali kaatis ofirra qabi ilaali miidiyaa kana Hin irratti. qaba ani waggaa 2 as ga'eera deebisaa namaan deebisu. Wallahi hin deebisu. Gaafa si arrabsanii ofirraa deebistes ni beeknaa bara feesbuuka irra waliin turre maal taate abdii. Ammaa miti sun yeroo yaada hin qabne natti waggaa waggaa Baatee ofirraa deebistee jirta anis ofirraa deebisuun narra jiraata because hin jirtu guddas jaalataa nama hedduutu si onnaa si godha waan ta'eef ijoollee wajji nama yookaan ijoolleen namni sun sin jibbu beektaa sana. Guys, sadiin baay'ee ol qarqaara. Warrummaan haasofsinuu sin jibbu beekaman yoo gara kee kanan xiqqoo ayyiriin jiraateef malee namni si jibbu hin jiru. Maal balleessitee si jibban? Maal nama gooti? Yaa'anii mee waan sila saba kan taane sababa si jibban takka hin jiru bara. Ati sababa laaltu maa namni kun maal jibbattee laaltu? Wallaahi namni na jibbees na jaalates waa takka naan hir'isu waa takka naaf hin godhu maal naa godhanii beekamee na jaalatanii humaa na jibbanii sumaa saniifuu anummaan isaan jaalannaan gahaadha beekadhu. Namni si jibbu iyyuu hin jiru ijoolleen beekaman si aarsu. Amma takka miira keessa galtee hojjette laal namni viidiyoo ta'e tana hin beekta ka adiitii yeroo ammaa kana keessa namaan galu. Waan ati jedhin kana baas onnaa si godhanii onnaa si godhan waan ta'eef ati suuta bakka miira keessa galtee laayiv iyyuu seenii. Si galee. Takka boo sirra bannaan namni sin dhiisu beekta. Namni bariin kolfaa atachini aartanii sun kolfaa sii barreessan. Because jibbaa kee keetti garaa keessaan qabu. Si aarsuu fedhan bakka. Ay galatoomi. Namni warroonni miira isaanii to'ate hin beektan miira yoo ati miira kee to'atin siin taphatan. Jarri miira ofii to'atan siin taphatan ati immoo waan to'atin qilleensaa akka kubbaa si godhan. Mee ijoollee taphataa wannallee godhaa. Ani makii hedduu jaaladha wallahi. Silaa mee maal godhee si jibbiti? Namni wallahi namni si jibbu hin jiru dhugaa rabbi. Inni amma funyaan hodhatte sirreeffatte Sirreeffamee jireen. hin cabe moo luqqa'e? Buqqaanis hin cabnes. Nama kan fudhootere maastii. Hin buqqee moo hin cabne gitaa. Innaa funyaan ni cabaa. Maal hin taane wallahi akkanumatti godhadhe. Mee irraa kaas. Maal ta'e godhattanii? Saafur. Ilaalcha namaa ilaalee buloo godhetti hin jira uummata. Baga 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 tumamtee naan jechaa jiranii fixee bulookii. Wallaahi wal qabda akkamitti ati komantii wajji sanuu yeroo kana keessa warra komantii wajjin wal tagilii. Obboleessu ani namni takka yoo na hordofe nagaa wallahi namni sammuu miskiinaa na hordofurra ummanni nagaa sammuun isaanii nagaa qabdu yoo na hordofe nagaadhaan. Wallaahi lazim rakkoo. Akkana taanaan wannaa taata ni aarta wallaahi billaahi tasa afaanii waan sifanii laala namoota si fedhan dhabda. Yeroo miira keessa Qofa hin dhabinaan. Ilma namaa bannaati kan akka maakiitti dhageeffadhu waan nama waa chaalenjii hedduu keessa dabareessi galee. Rabbiin koo nan jibbin namni na jibba jeetiin numaa ganaa laganaa saqaqanii jiraadha. Hayyaa badaboo. Namni sin jibbu garuu ilmi Haara namaa bannaati rabbii koo qoftiin nan jibbiin. Namni namaan tola. Faamilii kiyyaa na jibburran kaa'inan rabbii kiyya qoftiin nan jibbiin malee. No maki ilaal nama jechuun nama qabu. Murteessaadha nama qabaachuun yeroo kana keessa baay'ee baay'ee mallaqa caalaa yoo nama walii galtee jiraatte si fayyada. Garuu nama atuu waan balleessine nama tokko tokko ka akka dhuunfatti yookaan si aarsuuf xiyyeeffate irratti hin xiyyeeffatinatti. Si galee. Nama akkasii yoo si dabbare biloo goota komantii isaanii dubbisatti irraa gootetu maal dhiifta yoo marasis si cinqi. Yookaan ajandaa dhufte irratti taphattee golfattee ta'uu malee. Rakkoon hin jiru. Wanni akkas nama aarsaa jiru nama waa siin jedhee soo dubbachuu baatte namni akka isaa aaru wallaahi laziim hin jiru. Fi kiyyaa beekaa. Fi waa hunda anan beeka. Waa hunda miidiyaa kanarra guddanne bara waggaa 8 motora miidiyaa kana fayyadamne walitti qaba. Garuu siistaa miidiyaa kanaa guutuun beekama. Nama tokko gubuu barbaadde maqaa isaan dhooytu si arrabsu hin dubbattu kanas. Namni akkasi gubatu jiru wallahi. Haadha faadha tana meeqa dura akkan godhanii gubanii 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 dadhabanii irraa hafa. Kalas. Waraanii fi haadhi faatee ofirraa dubbatti. Hundi warri miidiyaa na malee ofirraa dubbata obboleessoo. Beeka Nama hundas ta'u ofirraa deebisan. Haati faatees ofirraa yeroo dhufteessa. dubbatan san bira tarte bar amma yeroo dubbatanii miti maki. Waan fedhe haa ta'u. Obboleessoo abbummaan fedhe waan fedhe haa ta'u tuffatamaa jiraadhu arrabsamaa jiraadhu namni naan jiru yoo jiraate waliigalaa hin dandeenyu akkasitti galee abbumma fedhe yoo ta'u. Nama na arrabsu ofirraa arrabsuu osoo hin ta'in ofirraan itti guyyaa tokkotti illee taatu kana booda hin dubbadhu nama osoo kan takka dubbadhe garaa kiyya na qabbanaa'e jechuudha. Umatte iyyanii iyyanii kalaas an kana booda deebi'eetu hin dubbadhu dhumatte. Eshi. An osoo kana booda balaa buusan deebi'een dubbadhu wallaahi takka dubbadhe na gahee bakka hanquma kanan barbaade duraanuu. Waa hedduu dubbatte isa. Nan bisnee bar. Wal. Ani laabii agarra viidiyoo qixa deemtu arge. Hin hambisne wayin hambisee nafne bar. Abshir abshir. Naarin ati yeroo amma yeroo miira keessa galte laabii biyya dhufuun qabdu. Maaliif ila osoo danda'ame deebisuun bareeda garuu ati bakka sana hin jirtu irraan tana bakka waa deebisaa sana hin jirtu. An akkaan argutti achi hin jirtu. Callisu sirraa bareeda. Galatoomii wallaahi dhugaa kee jettee thank you ishii galatooma. Alhamdulillah, waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ana bakka anaan gootan ticha bataan naan gootan namni ganaa kun mee waan maal rakkoo qaba. Innaa akkam Kaayiroon? Wallaahi bareedduudha alhamdulillah mashallah. Sin dabbarre. Hagee shibbiqii teenya ee akkanuma nama faasule rakkoodha. Nama faasule rakkoodha. Yeroo nama faasnaan booda nama arrabsa. Faaruun jaalatii wallaahi miidiyaa kana irratti an amma namni yoo na faarsu bakka booroo akka na arrabsu bareen jira. Guma san beeka akka booruu si arrabsu. Goota keenya bareedaa keenya jabaa keenya jennaan dhuma boru maal nu goota jedhanii gassi garagalcha ka goota siin jee kun. Rakkoodha rakkoodha. Miidiyaa ni fayyadamu as tokko. Bar namni miidiyaa fayyadamu akka nama sitaaraa duuba qullaa dhaabatuti. Wallahi akka nama sitaaraa qullaa dhaabatu osoo xiqqoon sun gabbu'e waa hunda fi arga waan ta'eef. Akkas ta'uu Addunyaa kanarratti obboleessa nama usaa ta'urra nama dubbataa ta'uu qabda. Dubbataa yoo taate qofa jiraachuu dandeessa. Yoo usaa taate hundi ijoollee daa'ima amata 5 hundaatu dhahaa sitti fudhata habibi. Waan an harka irraa hin baana beekte. Ati bar wantaa goota namni tokko lafaa ka'ee namni kun maal waanaa jedha amma osoo ofii kee waa balleessite. Lafaa ka'aniiti bar waan takka mee maakii maal goonee arrabsinu waan takka waan takka akkuma lafaa ka'anii mana kana faa na gargaarsifaa jedhanii seenanii arraba muculuq na godhan san booda viidiyoo waraabbamu irratti ni fammasna faa jedhanii yaadan si galee as seenanii. Wali qabee tanaanis likkii isaanii galchee akkasitti wal qabbaneessine jechuudha dhumatte. Inta abbaataachaa. Haayyee bakka asitti haa tolu ishii. Ishi.